Deebi'ee dhufee jira. Maaliin dhuftee yoo naan jettan dhadha piraankii wallaahi bombii bakka lama addaan baasu jechuudha. Dalaguudhaaf deema. Kuni shaayiidha. Obboleettii koo hayaat irra jechuudha. Shaayii irraa cadhee utuma shaayii dhuguu jiru. Yaanni addaa wayii naa dhufe. Maaltu naa dhufe isiniif fakkaata? Isii irra piraankii dalaguu qabaa. Maaliidhaaf shaayii sooqiddaan dhaabdaa? Shaayii ofumaa sooqiddatti naqaa isinuma afotti akkuma isin agartanitti. Balaan rabbi har'a bu'u ta'a. Yeroo itti naqee waliin dhaya haa dhuftu. Isin immoo share, like, subscribe gochuun itti muddaa. Koomentiilee garaagaraa nu barreessa. Koomentiin keessan immoo gargariin isaa nama kofalchiisa. Dhugaa isinitti himuudhaaf yoo akkana akkana jajjabeessitan taate, yoo akkana akka na cinaa dhaabbattan taate, chaayinaa mataa kiyyaa banadhee wal agarraa. Kanaafuu ammaaf kanumarra itti muddaa. Yoo isin jabaattanii itti mudditan bar anaallee waatu naa kafalama. Soogidda kana karaa irraa dho'isaa godha. Eeyyuu, seeni, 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 seeni. Baguma rabbi si fidee iyyuu seeni. Deemuudha. Garam deemtaa mi? Seeni, kottu. Hin deema abboo. Ijoollee bira deemuudha. Hin deemtaa jechuun. Shaayii si danfise, maal barbaadda waan biraa? Shaayii si danfise jettaa. Shaayii si danfise, maal barbaadda? Gara seesna laal. Shaayii si danfise. Achi siqnaan jetta, yeroo maraa achi siqnaan jetta, dhugaa kiyyaan achi siqnaan hin jedhin hin deemu. Shaayii si Akka nama jibbuu tokko achi Lakkan siqnaan si jetta. jibbu jechuun akkana yoo achi as na laalte obboleettii yaa miti. Akkana dura galtee achi yoo akkasi as na laalte anallee ni tola waan ta'eef. Innaa bakka deesna. Eessa garri deemtu hin jiruti, amma shaayii kana situ dhaabe. Shaayii da ani bar'oonni bunallee shaayillee yeroo mara ho'ati dadhabdee uftu so'ati dalagaa uftullee wanni sitti cal'isuuf beektaa? Akkanuma wanna namni godhe kana gadi buufta. Ani wanta kana ta'e wanta takka sii kennuu hin barbaadu. Ani waan adda dalagde jechuudha. Waan takka gadi hin buusu hojii kan keeti. Amma namni mee rabbii keessanii jedhaati, rabbii isin uumee jedhaati, namni mataa fayyaa qabu. Inte arbanaa, please. Namni sammuun isaa Maal dalagu. jirta? Namni Wayyaa rabbi kiyyaa. Mindiin isaa tikitii dalagu. Afaan na baasuuf taata garuu. Shaayii dhaabee naan jedhaa dabala. Maarree maal ta'e? Aynata lama si aba shaayii, ani shaayii ka beeku qimamii shaayii sukkaara walitti naqee danfisu. Ani saniin booda hin beeku hinde. Atama shaayii dhaabdee dhuguma rabbii sanii mee dhuguma dubbadhu. Wallaahi shaayii dhaabee naan jedhi mee. Maaf itti kaka'a? Shaayii kunoo diimaan beeksisa argite kunoo. Jechuun ati silaa shaayii Sukkaara itti hin goone, qoy sukkaara qaba sukkaara. Lakkii, sukkaarri tun bira dhufee shaayii dhaabuuf waan dogongortee waan biraa dhaabdee na fakkaate, sukkaarri tun bira tareeyyuu. Maal taate qoy? Ani kasiin jedhu jaarsi kun gadi fageenyaan qalbii si fuudhee akka. Bayyee jaarsuma kana, jaarsuma kana dhiitee jaarsuma kana haasofte bariitee jaarsuma kana garuu morka keetiin jaarsa kana maybe jaaladhinnaan hin beeku, ani of sodaataa jira. Jaalalti isaa keessa si dabarsitee isa jaalachuu keessa tartee jechuun keessa tartee keessa achi baateeti osoo waa'ee isaa yaaddu shaayii sukkaaraan dhaaban soogiddaan dhaabuu namni eegalee ana mosii. Jaarsa ofeetti naqee maa huqqatta jaarsa? Jechuun yaada isaa keessa taruu irraa jechuudha. Namni addaa jaalalti tun dalagamaa. Ati qoy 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 qoy, maa itti naafta jaarsa? Ati kana reeffa jaarsaa ekeraa afaan qabrii. Qomo na dhagaye. Abbaa soorme, abbaa fe'ee orome, ati obboleessa kiyya. Kana jaarsa afaan qabrii jiru yoo agarte ani na siyaasiidhaamu minxaafii achirra teettu san kenniif, tasbeellee kenniif, kaazaraallee ni jiraanaaf fidaaf, gara masgiidaa haa deemu yeroo inni keessa jiru gana uwwisa. Ani na haasofsiisa, natti tola, funny na godha jaarsi. Yoo isa waliin haasa'u funny ta'a bakka. የድሮ ዕቃ ነው ሽማግሌ፣ የድሮ ዕቃ ነው haasawa beeka laal jaarsa indom samoonii kana surree jiinsi deemee woxaramee deemaa jiru akka umrii 80n surree jiinsii uffata jaarsi. Innaan akkasiiti ati kana Ilmee tsaggaa nu ati kana yaada isaatu cafuu dhufee dhaabdee na fakkaate, dhugmee ati shaayii kana qabi arguu kan kennu. Kiyya maaliin shaayiin ati natti kennitu? Qabee dhugi, maal si madaale shaayiin akka kennitu laalinte haya maal godhatti jira, dhugi hojii kan keetu laalime. Maal balleessite ayirtaam? Wanni balleessitu jaalqa jaarsi qalbii si fuudhuu keessa taree, onnee si fuudhuu keessa taree, shaayii sukkaaraan dhaabde, soogiddaan dhaabde bara shaayii sukkaaraan dhaaban soogiddaan dhaabde, maal kanaa ol maas si hambifate jaarsi kun. Maaf iddaree jaarsa dura simatuu na fideen? Yaada nama bakkaa gara qabu seenee, nama kabajaa qabu seenee finna akka inni duubaan deeme uma agarran akka baabura hadiida gadhiise. Dhugi nama shaayii kana. Bismillah. Kiyyaa. Kiyyaa, shaayiin likkii miti. Likkii miti. An akkami sukkaara afaanuma takkatti as keessaa cadhee takkatti mo'une, anillee akkuma kan kee giraa dhaggalee bira taa'u jira. Maali silaa wanni akkanaa maali? Qalbii naganuma mana namni gadhiisisu sun akkamii? Sukkaara suuqii biti. Yoo Manaan bittee oomishu. Yoo bittee Maybe bunaaf sukkaarri wannoo ta'inna. Lakki, soogiddi biyya kana ashagamee dhufa, akka duraanii san wal bira. Maybe hin beekamu, hin beekamu. Lakki. Sukkaara fida, sukkaara laallu. Wal bira asuma jiraayyuu. Soogidda ani soogiddatti hin goone. Ani iddoo akkamii itti go'a mee sukkaara kana laala. Afaan rabbiitiin sima itti godhe akka. Sukkaara laala. Homaan qabu. Sukkaarri nasa. Sukkaarri nasa, kiyyaa. Sukkaarri homaan qabu. Ishi maali nare? Kushii nama walii wallaaltee soogiddatti na hixe. Walii wal akka wallaala walii. Intee walii wallaaltee hojjetu. Jechuun waan buna dhaabaartu seetee buna soogiddaan dhaabanii, maybe waan buna dhaabaartu seetee itti naqxee duuba gubbarraan shaayii itti Hayas naqxee. Kiyyaa, bakka maal go bakka dhugini bakka kabiraan sii danfisa. Bira Eh. soogiddaan na danfisa. Sukkaaraan kabiraan sii danfisa kana kan naqee bakka an aarin kaa. Wi maal kan ta'a. Akkamitti na aarre? Maal inni ati Ati kan awwaan akkasiin ijaartii kun lammata mana kanaa bishaan. Namni hagana gahu, namni yoo gad xiqqaate sammuun isaa ganaa bakka guddaadhaan eegan gad deebi'ee shaayii soogiddaa yoo dhaabu mee jara na. Kalaas bas xuru. Turu. Qabii dhugaa ishii. Anu gwa anu gwa. Sira natti kennin ani shaayii so dhugu. Hin dhuguu, kalaas bakka go'e bakka ati jaarsuma kan arrabsuu hoo barbaaddu ufteetiin hin najeeyixa kalaas. ወይ ዘመን ወይ ዘንድሮ Efreem Taammiru, ወይ ዘንድሮ zabana shaayii sukkaaraan soogiddaan dhaaban. Kalaas bakka. Zabanuma kam keessa jira. Innaa kana waan ta'eef Wallahi. Jaalalli jaarsaa kun baay'ee ufsi wallaalchisee jira. Rabbiin wal isin haa urgeessu. Rabbiin dafee wal isin haa fidu. Kana booda jaarsa as gibbii kana dura deddeemu argee wallahi akka mataa isaa raasaa kana hin barbaanne mataa jaarsanii. Kana waan ta'eef itti himi. Yoo naannawa kanarraa goru haa goru jaarsi sun. Alaa kullaa prank sirra hojjedhee jira. Daawwattoota keenya kabajamoo argitan, wallaahi rifachiifne, baay'ee girgir goone. Share, like, subscribe gochuun nu cinaa dhaabbadha. Kafaltiin kan kee yoo namni viidiyoo sii ilaale sii kafalaa naan jetti. Kana boodanillee yoo isin kalaalaa hin jirre, kalaas onlineuma kana dhiisee irraa galaa. Isiniif dhiisaa yoo Haa galu isa. Haa galu. Warruma namaa laalu kanaayyuu dhiisee online kana gubbaa galuu ta'a. Kanaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiraadhaa, fayyaa ta'a isiniin jedha. Arri kun uf aradda abdu bada kiyya.